Fakkeenyaaf saala innaa dogongortan dhiira taatanii dubaraan guuttan dubara taatanii dhiiraan guuttan kabajamoo hordoftoota yuutuubii kooti har'a immoo viidiyoo haaraasaa qabadhee isiniif dhufeetan jira pooppoodhaan kan wal qabate jechuudha. Pooppoo laayivii irratti akkamittiin rakkoo nu mudate yookaan immoo dogongora innaa dogongorre akkamittiin sirreeffachuu dandeenya osoo gara biraan deemin appilikeeshinii kanarratti akkamitti akka sirreeffachuu dandeenyu isinitti agarsiisa. YouTube ko subscribe gochuudhaan na duukaa bu'aa isiniin jedha. Viidiyoo akkana kanneen argachuu namoonni barbaadan viidiyoo kanaaf kan kana fakkaatan kanaan booda akka isinii hojjedhuuf yookaan immoo na duukaa bu'uu namoonni barbaadan subscribe gochuudhaan viidiyoo koo immoo yoo jaalatan like naa godhaa isiniin jedha. Kallattumaan gara viidiyoo keenyaa deemna. Maaltu jira jalqaba irratti akkuma aappii kana barattanii fuula kanatu isinii dhufa jechuudha yeroo hundumayyuu kanatti aansuudhaan immoo gara piroofaayilii keessanii bifa kanaan erga deemtaniin booda maaltu isinii dhufa siitingiiwwan asirra jirantu isinii dhufa jechuudha. Siitingiiwwan pooppoo laayiviitu isinii dhufa. Kanneen keessaa yeroo rakkoon isin mudate yookaan immoo yeroo waan tokko dogongortee maqaa keessan innaa dogongortan yookaan immoo waan tokko waan sin rakkisu riippoortii innaa gootan eessatti akkasiin riippoortii gootan isinitti agarsiisa jechuudha. Egaa asirra dhuftaniin booda karaa harka mirgaatiin kan jirtu kana mallattoo eerfoonii kan qabdu kana jechuudha. Ishee karaa harka bituttu jechuudha. Erga gatuttaniin booda gara keessaa isin galchitii message feedback kan jedhu kana yeroo tokko erga gatuttaniin booda kontaktii yookaan immoo rakkoo keessan akka ibsattanii fi maal irratti akka ibsachuu barbaadan isin gaafata jechuudha. Fakkeenyaaf bakkee kanatti ilaaltan consulting jedha, feedback jedha, business cooperation kan jedhu jira, report compliance kan jedhu jira. Nu report gochuu barbaadna waan ta'eef rakkoo keenya report compliance kan jedhu kana yeroo tokko gadi xunna jechuudha. Erga isa gaxxunneen booda jalatti rakkoo kamii akka ibsachuu barbaadnu nuu fida jechuudha. Rakkoo ibsachuu barbaadnu san bifa kanaan asirratti barreessuudhaan ibsachuu hin dandeenya jechuudha. Bakka kanatti ammoo describe your problem in detail so that I can help you as well. Rakkoo keessan ibsadhaa isin gargaaruu hin danda'a jechaa jira jechuudha. Kanaaf help me please jennee jalqaba irratti hin barreessina jechuudha. Rakkoon keenya everything rakkoon keessan rakkoo garaagaraa ta'uu danda'a. Taliitii namoonni immoo saalli keessan isin jala dogongorame jechuudha. Waa'ee saala keessanii gaafachuu dandeessu. Rakkoo kan qabdan asirratti barreessitanii rakkoo keessan ibsachuu dandeessu jechuudha. Egaa bifa kanaan erga barreessitaniin booda footoo keessan yoo ta'e footoo keessan submit gootanii footoo saala yoo isin jala dogongore footoo keessan submit jettaniitiin deemtu jechuudha. Ishee jala tana jirtu kana as biratti submit jettanii gadi onnaa xoxxanii deemee rakkoon keessa sun bira isinii furmaata sa'aatii 24 keessatti argattu jechuudha. Egaa viidiyoon ala isiniif qabadhee dhufe kana fakkaata. YouTube ko subscribe gochuu hin dagatinaa. Rakkoo qabaatan gaafii yoo qabaatan karaa komentii na gaafachuu dandeessu. Karaa keessanis na gaafachuu dandeessu. Bilgoo guyyaa gaarii isiniif yaa ta'u jedha. Shalom.